alaikum. Hordoftoonni sinaaf tiyuub baga nagaan dhuftanii namoonni harriif gara channel kana dhuftanii ana dhufu subscribe godhaatii maatii kanatti dabalama. Arra waan isiniif qabadhee dhufee akkuma yeroo biraa wanta fuula keenya gaarii ta'e akkuma beekamu warri subscribing goone subscribe godhaatii mallattoo bilbila cinaa mul'attu sana cuqaastan. Har'a waan isiniif qabadhee dhufee kunoo akkuma ilaalaa jirtanii kornii floorii yookiin boqqolloodha. Daakuu isaa jechuudha. Isuma suuqirraa bitamu. Akkuma ilaalaa jirtan kornii floorii jedhama. Isani qopheeffattu jechuudha. Ergasii booda kun immoo aannanidha. Aannan pawder jechuudha. Haalibni doosa jedhama. Isa qopheeffattu. Kun immoo halibii masa antinaasaadha. Sun pawder saadha. Kun immoo halibii bishaan saadha jechuudha. Kun grecelynidha akkuma argaa jirtanii grecelynii pureedha jechuudha. Kana antinaadha bittanii sedilii yookiin immoo farmaasii jechuudha. Distii akkasii qulqulluu ni qopheeffattu. Maafi waan fuula keenyatti godhannoo gatiiteef qulqulluu ta'uu qabachuudha dirqama. Erga kana booda kun akkuma ilaaltanii aannan bishaan isaa maankiyaa 3 itti godhattanii isin ammuma isin ga'u godhattu rakkoon qabu. Namuu amma fedhe godhachuu danda'a. Kuni kireemiidha jechuudha. Kireemii fuula keenyaati. Erga kana booddee aannan pawderii immoo maankiyaa argitan kana lamatti godhattan tokkosti godhachuu dandeessu isin akkuma feetanidha. Ani isinitti agarsiisuufidha amma. Erga kana kornii floorii kanatti dabaltanii jechuudha. Maankiyaa kan argitan kana maankiyaa sukkaraa kana tokkomaaf xiqqoo yoo godhattaniin ga'a yookiin tokkosti godhachuu dandeessu isini. Erga kana waliin maktu giddi seeraan ol fudhachiistu jechuudha. Erga akkasitti ol fudhachiistanii abiddarra gootanii abidda qannastanii jechuudha. Abidda baay'ee xiqqeessitanii abiddarra gaazirra keessanii erga akkasitti waliin maktanii jechuudha. Erga abiddarraa kaastanii akkas ta'a. Erga akkasii isiniif ta'ee booda baay'ee tokko waan bareedaadha. Fayyadama. Erga abiddarraa kaastanii grecelynii kana xabbitaa amasaa gimmitii maalitti gootanii ittiin baay'istan jechuudha. Akkuma ilaaltan kana bakka manumatti gootanii erga sanaa waliin maktu jechuudha. Akkuma argaa jirtan kanatti waliin maktanii baay'ee fuula keenyaaf gaariidha. Ani dibadhee waan argeef isinitti argisiisuufini ammas dibadhee isinitti nan agarsiisa jechuudha. Akkuma ilaaltan kana xumurameera. Erga akka kana godhattanii xumurtanii booda wadaa kireemii keessaa fixanii qopheeffattu waan ittiin firiijii keessa keessuu dandeessanii kaa'uu dandeessan jechuudha. Isatti godhattanii guyyaa hamma ta'e isin fayyaduu danda'a gatii ta'eef akka akkasitti godhattanii jechuudha. Akkasitti godhattanii firiijii keessa godhattu ala kaa'uun ta'u dablaasha gatii ta'eef firiijii keessa keessanii kana isinitti argisiisumaaf inni irraa hambisee dibadhee isinitti argisiisumaafidha jechuudha. Amma dibadhee isinitti argisiisuuf hin jira.
fuula keessan qulqulleessattanii gaafa dibachuuf jettan jechuudha. Kireemii garaagaraa akkasiin irra jira cheeggootu ergasii akkasumatti dibattanii jechuudha xiqqeessitanii. Fuula keessan hunda waliin geessanii dibattu isin. Akkuma ilaalaa jirtan kana fuula keessan hundatti dibattanii akkuma ilaaltan kana fakkaata. Ani akkasumatti dibattu jechuudha isinis. Harka keessanittis dibachuu dandeessu, qaama keessaniis bakka biroo bakkuma isin tanaa yoo dibattanii baay'ee tokko gaariidha. Erga fuula keessan fayyaa harka keessanittis dibattanii lafa barbaadanitti dibachuu dandeessu, rakkoo hin qabu. Fuula keessan itti sukkuumtu jechuudha amma addeenyi isaarraa badutti. Amma inni badutti jechuudha kireemiin kun. Kun akkuma ilaalaa jirtan ofitti sukkuumee irraa balleesse malee hin dhiqanne jechuudha fuula koo. Siroo ofitti sukkuumtan akkasitti isinirraa bada jechuudha ofuma isaadhaan. Akkuma ilaalaa jirtanidha. Fuula keessan baay'ee tokko lallaafsaa. Warroonni fakkeenyaaf fuulli keenya sababa garaagaraa nu gurraacha'e yoo jiraate fuula keessan akka isaatti isiniif deebisuu fi humna cimaa qabachuudha. Kireemiin kun kireemii baay'ee gaarii ta'edha. Mana keessanitti kireemii ajaa'ibaa hojjettanii fayyadamuu akka dandeessan asumaan akka hubattanii fi fuula keessaniif baay'ee gaariidha. Galgalas dibattanii raftanii ganama dhiqachuu dandeessu, rakkoo hin qabu. Miidhaa tokkollee isin irratti hin fidu. Kana fakkaata. Manatti yeroo jiraattan dibattanii mana keessan keessa turtanii ergasii miiccachuu dandeessu jechuudha. Akkasii galatooma.